Galatuma. Ammaytiin hin gaanfadha waan akkanarratti dhiifamaadha. Erga tuuti dureetti argamu sinbiru Taphatee baay'ees ga'e. Maayikii gatii ishee ol kaa'adha. Oromoo maayikii gaafa waa'ee isaa sultan maqaa Oromoo godhaa sa'aati. Ani biyyaa tokko maayikiidhaa of gadi duusee Oromoo akkasii Oromoo isheedhaa jiru. An nama akkasitti amanudha. Maayikii yeroo hundumaa Oromoo itti dhaabattu hin beeku. Isa kanaaf maayikii jechuun Oromoo kutaa waliigala jechuudha. Kanaaf Oromoo kutaa waliigala irratti maayikiin qaali. Kanaaf namni hundumtuu protect ishee godhaa jechuudha. So you have to know diamond and gold is not the same, right? Value adda addaa qabu. Value maayikiin qabu isiniin kun hundi nuuf dhaggeeffadhu loobi. Isiniin kun hundi dhugaa dubbachuudhaaf nuuf warra gumaati akka maatiitti nuti gumaa isin gaafanna. Maaliif jennaan intala ganaa ol deemaa jirtu itti wachaniiti michoo miidiyaa isii garaagaraa jalaa cuuftanii ammallee deebitanii maaqii jechaa tumuwaan. Abiyyoo miidiyaa tiktokii irratti gubee barre nama isii faalsu miti. Isaan kan irratti gubee diinadha. Ati amma sodaa nuti amma namni kiliiritti sodaa keenya ta'uu barbaatutti warri kun numa wacaa sodaa wajjin ammoo guyyaan nun dubbifnee namni wajji haasoynu abduu faa waliin haasoyna. Akkana bo maaliif ati badiin qabduu baga nu jaalattee namni gartee numaatu warra jaalatanii nu jaalatti. Maa nu jaalattallee siin hin jennu. Ati wanni si barbaachisu yoo jiraate wareegama jaalalaaf kafaluun barbaachisu of qopheessii abduu faa wajjin mari'adhu abduun faanaa nu dubbisanii. Thank you. Bakka amma gaa akka aadaa Oromootti waliigalteen keessan kun silaa keessaan ta'uu qaba. Intala dubaraa bira teessanii akkanatti haasa'uun hedduu aanallee naqaanyeessaa jira waan ta'eef dubbii tana asitti silaa dhaabtan kabajaan isin gaafadha. Asumatti dhaabaatii keessaan fixaatii nu dubbisaa jechuun jirti gaafa. Okay, Abiyyoo galatoomaa isin hundi keessanuu waan ta'amuu qabu keessan naasofna. Anaatii fi Abiyyoo fi ani jechuudha. Egaa akkas jettanii rakkoon qabu. Galoo maarree rabbi si haa laaffisu karaa marga saartuu irra si aana sannasiisu ka. jenne bicha. Karaan keessii fadheeratu godhaan isaa. Karaan duddaan daakkoo si haa ta'u. Akkasiin jedhamu karaan keessii fadheeratu. Karaan duddaan daakkoo siifa ta'u hin jedhamu. Karaan keessii fadheeratu. Karaa fagoo irra deemee jechuun qaba. Mallattoo kan siifaa gabaabbatu qalbiin siifaa wanta araagu akkas jedhamee eebbifama akka seera Oromootti. Ilaal amma obboleettiin teenyaa intalti teenya nurraa fitte dubbii maaliif jennaani namni tiktok irratti intala teenya waa'ee jaalalaa gaafatu nuuf nama gumaati. Kanaafuu jara keenyaa keessan nu dubbisaadha. Intalti teenyaa asirra wanni dhuftuuf nu waliin taphachuu isinii waliin taphattee qoostee gartee yaada siyaasatis haa ta'u hawaasummaas haa ta'u walii yaada dabarfachuu fi ammaan booda intala teenyaa asirratti akka gartee waa'ee jaalalaa ittiin dubbanne jaarsi hambaani jira abdurratti isinitti dhaammannaa karaa aadaa Oromootiin deemnaa kanaafuu galatoomaan isiniin jechuu barbaada ulfaadha. Okay, video banadhu. Dhageessan kaasiin martuu karaa guutaa kottaa mala aadaa Oromootti karaa guutanii dhufan. Galoo ati anatu Abiyyoo bira sii dhaqaati ati anuma bira kottu mucayyollee natti dhiyoo jirti xiqqeettuma tokko lama qofa muradhaa gaafa inni sii dubbisuu danda'a.
yaa nama durayyuu jalqabayyuu maaliif akkasitti taa'ee namni baay'een koomentiidhaan itti dubbadhu maali jechaa jira. Nama baay'een na beeka. An akkasii jaaladhu nama baay'een na beeka. Oromoon nama baay'een na beeka. Yaa nama akkanatti naa dubbatu argachuuf yaafiyyuu hedduun gammade. Saniifis jim jedhee akkasitti taa'aa ture. Abiyyoo abduu hundi keessanuu galatooma. Mucama akkana fayyaalessa gara laafessa ija laafessa kan argachuun waan tokko karama guutii gootu malee. Barbaada Abiyyoo viidiyoo beeches. Laki Abiyyoon hin bahin soddaan nutti hin bahin. Abiyyoo wanti wal baruu barbaanna kwaasi. Abiyyoo dafeeches fe. Amma nama tokko anaas arkee namni arkee hin jiru as jalatti. Nama tokko waa arkee hin jira isin argina garuu. Martuu argee jira. Biraazarii kee tokkoomi. No tapha. Ni dhufe. Bilbilaa jira yoo ansa. Bilbilaa jira naasati. Bilbilaa jira. Hodhaare. Ilaalee deeme. Bilik jedhee tuwa ta'u. Ni jira isaa. Yaadamte jala jira. Maaki. Dhiifa mallee madii shaashee waan jedhe raachuu gashii jechaa jira. Anaaf maatiin si arginee jirra kootti. Maaki. Eenyu dubbatu jira? Namni wayii raachee gashii jechaa jira. Raachiin takka jiraa? Sitti micha raachuu. Sina na fakkaata. Galimee miidiyaa kana hodhisi. Waan jiru natti fakkaatu. Garmaamu tola. Goonaadha koo. Hundi keessanuu thank you sin jennaga. Garuu ani gaaffiin qaba. Waa'ee maakii gaafa ka'u waa'ee raachuu booddeedhaa deema maaliif kun? Amma koomentii kana gaafa ilaalu gaaffii wayii natti ta'e. Raachuu jedha nama dubdumaa rakkinni kun. Rakkina miti. Tiiktookii hojii seenicha waan baay'eedha waan ta'eef. Raachuun mucaa baay'ee jaalatamaa waan ta'eef tariitii immoo yoo jarri kun akka obboleewwaniitti sirriitti waan walitti dhiyaatanii fi waan wallaalaniif hawaasni Oromootis hundi isaaniitu kallattii kutaadhaan 11 baay'ee jaalatu jara kana lamaan. Sirriitti normaalii ilaa yommuu isaan liif galan agamitti akka namni bohaaruu fi nama meeqatu akka isaan hordofaa akka ture maakiin isin beekti waan haqa waan ta'eef yaa ta'u malee kan jechaa jiru maayinni tiiktookicha hodhisuus ta'e nuyis walitti fiduufis ta'e nu bohaarsuuf yoo barbaadan intarteen gochuuf yoo barbaadan agaloo akka jiraate. Jira kun raachuun godha jedhu kottu raachuu gadi. Garmaamu tola. Jara keenya nuuf raajuun nama gumaati nutti ol hin baasina maaliif jennaan nuti warri iddaa garaan nu bade raajuun jalumaa ta'u. No. Reefuu naaf abbichoo wal lolu fedha. Baafata yoo rakkoon jiraates Oromoo mootii hiikkata malee namni biraa dhufee isaanii hiiku. Nuti namni as jirru nama tuffatamuu miti. Nama 300 oltu taa'ee nu dhaggeeffata. Akka immoo hundi keenya madeeffanneetuma haasa'uu hin qabnu. Miidiyaan kan walitti nu fide kana jedhee yaadan akka kootti. Kanaaf hundi keessanuu dubbicha akkuma salphaatti karaa keessan haasa'a yaa ta'u malee nama walitti fiduu irratti osoo qabsoofne waan gaarii yaada. Abiyyoo qilleensaan gashiin. Lakki nuti gaa intala abbaa kan nataa mire nuti nama hulaadha mana seenatti kan namalee nama
mana dongoraan duubaan irratti waraanee deebu nama mana nurratti diigutti intala kannaa jechuun xiqqoo aadaa Oromoo cabsuudha ta'a. Dallaan akka diigamne sintu dallaan akka diigamne sintu ijaarrata. Raajuu akka ilma Oromootti ni kabajnaa ni jaalannaa. Sanirraa kan hafe nuti ammaan booda raajuu wajjin walitti soddoomuu waan dandeenyu natti fakkaatu. Maaliif dhugarraa maynu uumarraa illee maynu durin jirre illee baafnu Oromoon heera qaba uumaa qaba. Intalti dubaraa takka immoo akkaataa itti dubbisantu jira akkaataa itti haasaantu jira gulantaa qabna. Raajuun gulantaa teenyarra dhufee nun dubbifne galoon haa galatoomuu heera aadaa Oromoo guutee gulantaa irratti nu dubbate nu naasee ulaagaalee nuti keenyu guuteetuma nutti dhufuudha ammoo inni nuti barbaannu akkasitti teenyee madaba irratti hidda aanaa lammiidha qabna lammii wajjin haasofnaa galoon ammaan booda hoo intala teenya asirratti waa'ee jaalalaa jee dubbate nu wal dhabaa jechuun kanaafuu waan kan akkasitti nu hubadha ilmaan Oromoodha. Ayyee nuyi foore akka saba tokkotti nuyi foo qabeenya keenya hooti isinillee akka abbaa akka poolisaa akka maatittis illee qolachuus yookiin immoo irraa dhorkachuus ni dandeessu nuti immoo nuyiifis qabeenya akka entertainmentii irrattis ta'e teekinooloojii amma dhufe kana irratti pilaatfoormii irratti immoo nuyis waarsanii walittis nu fidanii sanaaf immoo nuyiifis qabeenya keessan waan keessan waan taateef nuyiifis keenyuma nuuf kennaa yoo jenne immoo dogoggora. Abiyyo maadaa asirratti maakin teessan bichaa miti. Uummata maraati. Hin gahu laata. Maakiin kan keenya waan taatanis. Uummata maraati kan keessan bichaa miti. Ishiin akka nu yaalaa miidhamtu ishiin akka nu yaalaa tuqamtu akka hin quuqamne hundi keenya. Maal Awurooppaa malee biyyi biraan jirtu moo maal jirtu? Tanarraa osoo achi deemtee kooti gugurtaa intini qabu gishee qabu kanneen uffattee akkas deddeemte maal ta'inna maaltu dhalatinna jedheeti. Ati Awurooppaa jirtamii? Lakki anis Somaalee keessan jiraan. Sigalee? Akkas deemi. Akkas. Wayi maakii ija Oromooti kaati bakka achi deemuu qabda akkuma ta'e ta'e. Sagalee maaliif naan ta'an akkan sagalee isinii teetti amma tiiktookii. Haara hin deemta yeroo muraasa keessa deemta waan ta'e tokko ta'ee jennaan hin deemta kaati xiqqasho yeroo ittiin sana. Galaan jiru akkan isin sagalee ta'utti ani fi sagalee ta'uu waan dandeenyeef sagalee naa ta'uu qabdamme takkiitti tana godha akkana fudhataniif. Kaanaadaan takkiin Ameerikaan fudhachuu qabdi aan. Haay Oromoo. Hin deemta abshir maakii dhugaa rabbi hin deemtandee ati yoo hin deemne moo shubbutiidhaa barate mee maqaa kee kanarra deebi dubbisindee. Ati hin deemta ati ni deemta jecha jiru kun maqaa Ani yoo fagaattee diddee Oromooleen dadhabe Nasraafaaf duuba deebifnee achi si baafna malee ati achi taa'uun hin ta'u. Darraa isaatiin deema. Ilmi namaa hundi carraa ittiin dhalatuu qaba galee carraa isaa sana immoo namni tokko saamuus hin danda'u fudhachuus hin danda'u. Saniifuu gaafa carraan kiyya ga'ee fi gaafa immoo rabbiin kiyya ilma namaa caala kan rabbiin jeetu caala aan gisee rabbii jee ilman deema meeshaadha. Deemuu qabdaalle. Amma Dooktoraas Lileen intala hangafaati yoo maaliif bifana jaala diimatte jedhee yoo sitti hintinii jedhe malee hima si ergaa carraa isaa bahee sima si dabarsa akkasuma namoota hedduu si gargaara si maakindee namoota hedduu si gargaara. Rabbi haa godhu waan hundaafuu waan rabbi jee malee hin taatu akkasi. Wanna akkasa tiktookiin keellee deebi'ee ol deemaa jira bakka bareedee nutti tolaa jira amma laal tiktookiin kee
miliyoona takka gale taanaan bakka hin jiran akka sabaatti shuggutiin teenna bakka xiyyiitii guuttatte jechuudha. Guys, TikTok kiyya mee amma follow naaf godha. Follow kiyya 244 ta'e mee 50 geessa. Yeroo gabaabaa keessatti 300 seenne sanboota immoo follow kiyya kanarraa gubate yeroo gabaabaa keessatti follow narraa gubate deebisuu qabna. Isin galee miti akkasi dubbiin. Qoy ka duraa sun meeqatu gubate maaki? Maalitti? Silaa shuggutii jedhee si waama. Oromoon tunis ijaa namarra keetti maakima jenna amma. Ka duraa sun meeqaan gubate? Kamtu gubate? La ka duraa tokko si jala gubatee mee 500 moo akkas godhe. Narraa gubate sun. Okay, inni sun hin deebine TikTokiin nama hedduullee hin deebi'ee karaa cufaan hin deebi'ee kee hin deebine. Deebifamuu waan hin barbaanneef naan deebisini bara. Okay. Ay, maas ilaalle barnaaf tanyaatun sima barte Oromoo keessa irra jaalitti sima barte situ ayla nyaatana. Kanumaaf gagadhaabu si dhorkan maal goona. Oromoon hin jabaatu. Jabaannaan nuti taakii xiyyanarraa gubanii waan ta'eef silaan harka nun ajjeesanii ani immoo humaan natti hin fakkaatu kun hedduun wanni fi it's okay. Ammallee banatti kunillee yoo rabbummaan ofii isaatiin tinii jedhe malee osoo akkasii ispoortii dalaytu namni sitti as dhiyaatee waan tokko hin jira. immoo ana ispoortii Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bos dubbadhu ati. Okay. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Guys, copy linki godhaafi shuggutiin teenna ka bakkatti adeemtu deemsisaanii deema adeemtu duratti. Laan deebiitu bara amma deebi'aa. Fiish kaafuuf ka duratti jedhaan mijattiin sanyii gootaati bar. Fiish kaafuuf duratti jennaan nuti ilaalasi. Yes. Oromoo kana hima jaalatti illee maal godhanii irra gubanii kan ani yeroo baay'ee na gaafii na xaabeetta. Maakii Oromoon irratti gubdu bar maakii Oromoo naaftanyaan tun Oromoo keessaa nama haylanyaa jawaaramma tiktookiin qabu awwal irratti maakii mafaa beeyti. Naaftanyaan bar yoo aartu maakii masarchi gooti. Waan kana isin nu bannanse'a. Wallahi gaafii nutti ta'e beektaa yeroo baay'ee magubanii irratti magubanii walgaahii naaftanyaan Oromoon jabaattee Oromoon akkana godhaa jirti Oromoon duratti jedhaa jirti jennaan maakii Oroo qofa sarchii godhan shuggutiin beekamtii mijara birattis shuggutiin beekamtii bar sarchi godhaniituma isima riippoortii godhan nama biraa hedduu nama biraa beekan kaa kun geemaraa kun maalidhaa isheen tun qabsooftu suuraa nama meeqaattu mana isii keessatti argama mana isii keessa jira qabsaa'ota jiranii fi kan dabranis manuma isii keessa ol tuulameemi. Copy linki godhaa guys mee isii mana kana seentanii copy linki godhaadha. Wallahi copy TikTokii tokko link qaba akka 300 sunillee ni live irratti baan godhan live illee baan ni ta'a by the way. Baan yoo ta'e immoo laayifii seenuu danda'u. TikTokii sana amma akkuma 300 sanii yoo argitan deemaa sarchi godhaa laalaan ni jira. Fayyadamaan jiru firaan itti dhiisee usanni fayyadamaan jiru yoo gubatee waa guban san jee firaa dhiise maaliifi laayifii fi TikTokiin hin dalene bu'aa takkan qabu. Yoo inni isin waliin akkanumatti naaseen dhufee ganuma useetuma wanni maal bu'aa qaba laayifiin geemaa wanni yoo as bira dhufnee ijoollee amma deebisee kana booda TikTokii waan hin bannatti hin fakkaatuan. Maaliif kana caalaa? Maakii no abshir tiktaakii ati ilaal marraa 100 takkallee bane amma boodan banini kanuma nama banee ka warra followera miliyoona ka anti Mansuur Jamaal faasii kenninaa warraa fuune maaliif
maal naaf ganni tanan lakki ani maal naa godha kana maa tiktookii namaa tiktookuma namaati La video maallaqa gugurdaa jalatti poosti godhe san dileetii haa godhu malee sii kennina tiktokii ka folowara gugurdaa kan. an follow irraa ajaan qabu barbaayisa wii follow an na biratti xiqqaadha waan xiqqaadha bar maaliif follow ani silaarra akka tiktaakii oromoo keessatti wallahi nama follow guddaa qabu keessaa nama duraa turaa ture garuu waanuma waa'ee saba kiyyaa dubbadhu ganama galgala lafatti kufaa lafaa kaa ilaa aslan qabsoo oromoo keessatti akkasuma Maakii waan takka siimuu asirratti waan na yaadachiifte laal amma feemasoonni kenna jajjaboon dhedheeraan kunniini wallahi sirraa jiilee nama meeqattu suuraa gootota of duubaa kaase tiktookiin irra gubate jedhe. Namni qabsoo miidiyaa kanaa maak irratti baree namni meeqa sababa isiin baakgiraawundii ofii kana goototaan ol guutteef irratti gubata minaamina jedhee osoo sitti himin iccitiin namni of duubaa suuraa meeqa kakaase hin jiraa. suuraanis suuraa bu'aan fedhe godhachuun mirgan qabaa isaanii fi miti akkanumatti bakka tiktaakii kun akkanumatti gubataa oola wallahi amma faa ani ni jira miti harkan kan nu jeetu man deemu jira malee maa yaada namni tiktookii takkatti tiktookii takka irratti gubatee namni hedduu argina jira tiktookii takka yeroo duraa biyyatti gubate namni iffannisu deemu dhukkubsatee duu deemu hundaa jira maal asudha namni fooloo akka waan biratti ilaala ani garuu TikTokin gubatullee deebitee banatte waan ta'eef. gaa'idama waa'ee tiktaak gubachuu as bira dhaaba maaliifi waa'ee tiktaak gubachuu yoo haasawanii ammallee kunillee narratti gubachuu danda'anii waa'ee tiktaak gubachuu haasawuun fedhuula chaayinaa kanaa gizeen arge mataan na danfaan sababa tiktaakiin kee gizee dhibba narra gubatu sanumaafuu asitti dhiisaa ani nama tiktaakii irratti hedduu miidhame. Maakii anamma akka kootitti yaada jiddu galeessa dabarfadhu yoo jette jireenya keenya keessatti wanni ati ofiin beektuu ciminni galmi kee fageenya ta'uu wanni ofiin beektuunu qormaa taate deemsa qofaanii. Waan beekneetu jira mee usaa been isaa ani waan qurxummiin bishaantu afaan na jira silaaniin dubba akkan itti dubbadhuutu hin jirre silaa bishaantu afaan na jira malee silaaniin dubbadhaa itti qurxummiin waa hedduu takkaatu jira sini galee ani namaaf kan obsee jechuu fidaa ta'eetiin jira tiktook kanarratti dhiisaa ammoo waa'ee tiktook gubachuun dubbatinaa. Engaddaan nama naan beeku narra gubee jechuun osoo hin beeku nama naan beeku jechuun asirra bee baasee dubbatu maallaqa keessaa akka qabu narratti guban badii takka malee akkumatti hinaaffaadhaan jechuun namatti ilma Oromoo ta'e namni walitti hinaafuus hin qabu ani akkasii yaadaa saniifuu amma waan dabree na yaadachiisinaa maaliif hedduu waan hin aaruuf sini galee bas. Abshir maakii abshir wallahi. Nama dhibba lamaa as jala jira marraa takka koppilingi godha. Wanti dabarsuuf ooltu geemii mubee irratti illee wanti dabarsuuf akka dhuunfaa kootiitti yookaan yaada kiyyaatitti mana tokko banatanii gariin namaa kan mubee arrabsanillee ni jiranii gariin namaa ammoo mubee bira dhaabannaa jedhanii kan gargaarra jedhanillee ni jiranii. Obboleeyyan kiyya gabaabumatti yoo dubbanneet hin jenne mubaarak balleessullee tolchullee irraa nafina itti dhiyaadhaa gargaaraa profaayiliillee kaadhaa akkasumas waan qabdaniin taaptaabii fi sheeriillee diinatti akka waliin kennine isiniin jedhaan dhaamsi kiyya maakii silaa wanta ati dubbatu qabaattu dubbadhee tana durallee ati dubbattee jetteellee hin beeku dhiifama naa godhillee yaadni kiyya akkana warroota suuraa isaa gaggaragalchaniitiin jedhanii dabarsaa fi beektaa. Akkas galatooma maakii horoo shugguxii Oromoo jabaadhu. Keessatti amma waan nu galchaniif dubartiin taasisanii jira. Namni suuraa nama garagalchee nama arrabsuu hin qabu. Namni kamiyyuutu waan akka maataa kiyyatti namni waan barbaade haa godhu tiktookiin keessaati. Waan fedhe godhullee nama arrabsuun sirriidha miti. Nama arrabsu sirriidha jee hin fudhadhu yoomillee jechuudha. Namni geemii oguuta akkamiti oguutii 20 taphatu namni kakannuuf yoo jiraate katabachiisuuf yoo jiraate wanni irraa dubbatan hin jiru jechuudha. Arabni nu gizee 100 taphata faranjii nu gizee 100 taphata akka faranjii ta'a akka arabbootii ta'a jechuudha. Namni gizee 1000 takka taphatu waan nu galchee hin jiru as keessatti waan isin hin galchine tokko keessa seentaniituma wallahi akkana jedhama namni waan hin galchine keessa seenee du'aa jedhan anamma waan hin galchine keessa mataa namuura malee
bikasan dhaabbachuu miti. Maaliif waan nan galchine keessa yoo namni duu jiraate dhaqee bishaan ittiin qabuun amala kiyya yoo duu jiraatanii maaliif nan galchure waan inni sun akkasitti waan isin hin galchine dhiisaadha. Laala waan ta'u hundaa'u waan nama hin galchine nama arrabsuun bareedaa miti. Ana akka kiyyatti. Kanumaan jechuu barbaada namni mubii arrabsu jirtanis arrabni barbaachisaa miti. Dhiisaa arrabaa jechuu barbaade eega kaasteefu. Okay, maaliif viidiyoo cufattan silaa isinoo? Jirtu? Maati yanni? Waa'ee tiktookii natti kaastanii miira keessa nagarsiisan. Ani baay'ee politikaan jaalladhu barsanii. Ati immoo poolitikaa maaltu haasee? Politikaan jaallu yoo poolitika haasoo Politikaa kana caala jira akkoo dhaggeeffatu. ati laas hin jirtu jechuu laagartee bikka biraa jirta namni waa'ee okay gisee sagalee amba nam tokko gisee sagalee ol kaasee akka nama lolutti dubbadhu waa'ee mon poolitika haasa'u jirutti fakkaata poolitika haasa'utu hin jiru bar sagalee onne lubbuu onne irraan haasawa giseen dubbadhe sagalee mormaa ol irraa osoo hin ta'in keessaan haasawa jaatiin haasawa keessa kiyya akka tolu sagalee mi Akka warra saasa tokko fakkaata. maal jettee Ma sodaachiftu. nama sodaachista maal jettee Sodaachiftu jedha. Ani yaa'u baazawee jechuun yaada bira. nama sodaachista nan jettee maal jette haroo haamilee kiyya dhiiga koo Naaf yaadii wal harkisee doktora biyyatu baay'ee natti fakkaate. nama eenyutu naaf yaada galchi jira Naaf yaadii. si dhukkubuu jira moo Hawwi gara turme maal ittiin kuusitaa jiru qaalii moo? deema haroo kiyya jirtaami maakii nu sodaachista haraa Maakisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video ma fata diro. Akin jere. haasa'u ma jira usneetu mollaayi maaliif viidiyoo banadha Aya ni banna ma fata video diro. Si bars sumatu bar nama politika fakkaata ijoolleen sodaate politika jetti. Ayyo. Okay. Assalamu alaikum. Akam jirtu nagami? akkam nagyaa ayyaadha wallaahi Nagaa wallah alhamdulillah jirra. Sumaatu bar maakii nama sodaachisaa bar kanaaf ijoolleen sodaatte politika haasaa jirti siin jetti. Ati waan haasoftu qalbii irraa haasofta waan ta'eef saniif waan lolaa. ani ummata kiyyaati sagaleen ta'e malee ani maal gisee kasee namni na sodaaju nama sodaachista isni rifannaa jechuun wal kabajuun isuma jirti garuu ani gisee akka No, yeroo garii beekta takabajaallee inuma jirti nama sodaachista jechuun takabajaallee inuma jirti ati akkasitti fudhadhu. Anyhow wanti amma raasootti jirtu warri amma mubii raasootti jiru wanni tokkoon hubatamuu qabu maal beektaa namni hin hojjenne namni hojjetee hin argisiisiin hojjetellee argisiisuudha kan teenye waa'ee nama haasa'uun itti salphaadha. Yoon qabaatiin ustee taa'u
namni si dirqe jira hin jiru bar. Manatti fidanii aboo kootu taaptaap godhe aboo kootu lillii kenni aboo kootu leenca kenni namni jedheen tokkolleen hin jiru. So danda'u laalu dadhabu itti dhiisu malee namni akkamitti namni geemii namni tokko biyya tokko taa'ee taphatu biyya tokko taa'ee inaaf rabbii jaati. Barta Oromootu ajaa'ibuma. Maama feemasoota Arabaa mee ilaala. Guyyuu numa taphatu geemii guyyuu guyyaa rabbi uume kana hojii numa godhatanii taphatu. Kennaan achirra isaanii kennamu 700 miliyoona tokko maal kana. Gara namni abbaa kanaa jiru hin jiru. Maaf akkasitti hin baranne namoota biyya biraatirra. Haasidummaan tun hagayeessaatti nama geessiti. Akka waa olii qolloftee kinoo gabrummaa keessatti nu teessisaa jirti malee. Deebii immoo namni muubii nama itti inaafan osoo hin taane nama itti huntaatan osoo hin taane namni numaatu akka geema san yookiin mo'atu yookiin ammoo geema san injifatu godhuudha. Maaliif hojii isaa haa xiqqaatu haa guddatu namni kun yeroo hunda namuma gargaara. Sinii galee nama gargaaruun nama fuuldura dhaabachuu waa'ee namaa dubbachuuf namaaf rakkachuun immoo hangamta akka qonni ulfaatu abbama dalage santu beeka. Nama biraatii salphaa ta'uu fakkaata meebi nama badhee taa'ee wama tokko iyyuu hin dalagne. Kanaaf yaa Oromoo walitti hinaafuu dhiisaa faayidaa hin qabu walitti hinaafuu. Dhimma nama tokko hangaasuutu san waan tokko soo dalagame waan salphaa tokko soo dalayde mataa keetiif miti kana maati miti mataadhuma keetiif osoo waan tokko dalayde santurra bu'aa qaba malee ol kaatee onnaa banattee waa'ee nama tokko waa'ee mubaarak tokkochaa haasa'uun kuni wallaalarraa madda waan ta'eef waan akkanaa kana keessaa haa baanuu. Onnaa baay'ee wanta gaarii jalqabdee itti fufaas si jala yeroo dheeresse natti fakkaata maki. Waan biraa haasuu nama kana booda okkee. Namni ilaal dubbii kan dhageenye dhageessisuu taati dubbiin takka babal'attee deemti saniif dubbiin tiktok sanumaaf akkasii waan biraa haasaa kana booda gara yaada kan nuti waan sirriitti dubbadhu ati maan dubbanne? Maal jettee maaki? Dubbadhu malee gisee meeqa bara uffata mataa hojjeta namni hundi si biraa dubbatee gabbuu jira. Jechuun haasofni haasaa jiru namni waan biraa ta'e. Maa dubbadhu baana maal taate? Nama si dubbatu jira moo erga okay eenyu si dubbatare si yalutti si galchina. Dhugaa dubbachuuf maaki sana durallee dubbadhee ture deebi'ee dubbatuun fedhan. Kun maal jaalatessa? Waan biraan naasoo itu taphattee koofaltee samma kaasan maa wanni ati haasoo itti kisaasa dhufte. Biyya kam jirtu abbannu? Siif immoo qallaal si fakkaatu danda'a naaf qallaal miti. Hanga yaada sanuma isaa waan ta'eef. Yaabba maaki maaluma goote gurbaa? Araama takka nan goone. Abduu dhiisat anaaf isiitu wal beeka waan ta'eef ati dhiisi. Hayaa dhiise. Isiinis osuma beektu na gaafataa jirti waan ta'eef. Dhiise gama kooti. Nu dubbiin nu dhorkitaan gaafa fi fuula keessa ol laalaa. Araara isaa rakkoon qabu.
Jirtu akkam jirtu? Baga jiraattan. Maakii akkam? Jirra baga jiraatte akkam? Jirra rabbiin galannaa ga'u. Abduu Baay'ee. akkam? Nagaa fi fayyaadhaan. Jirra sanyii koo akkam? Jirra galata isaa. Jirra baga jiraattan. Akkam ganamni bariin akkam ijoo. Bariin bareeda. Galoo dubbadhu maal? News tebar Ay, warra amma seeneef. akka deemtee wanti jettu seentuuf malee waan biraatiif miti. Okay. Dubbadhaayyee. Waa'ee waliigalaa haasaa jirtan na fakkaate. Waa'ee waliigalaa. Waliigalaa jettan na fakkaate abduun duratti yoo ta'u baay'ee sirriitti hin dhaggeeffanne garuu isinii xumuraa jirtanii seene. Nagaa bultanii Afrikaa. Laki amma dhimma san dhiisnee jirra. Dhimma san bira dabarree jirra maaliif? Kan dhaga'iinis dhageessuu taate waan taateef san dhiisnee jirra bira kunnee jirra san. Amma waan bira. Baay'ee bareeda. Abbaan haala jira. Abbaan mana irraa gurri haala yaasan akka hin taane. Bareeda guutan. Akkam bultan maak? Akkam nagaa Afrikaa fayyaadha. Naannoo Turkii keetti beekin si buuse akka deemtu seentuuf. Ayyee nagaa keessanii akkam? Fayyaadha akkam nagaa. Maaf baddee garuu sammuu? Amma deebiin godhachuu biyyi keetii waa. Baddeertaan bara. Amma deebiin jira. Nagumaaf baddee garuu maakii baay'ee sidhamne garuu sooshaal miidiyaan irraa duraan yeroo hundaa si hordofna. Xiqqishoo tiktookiin kunis waan gisee hedduun irra gubatu xiqqishoo mee warri na jalatti hidhataa kun na jalaa haafuu jeetu man xiqqoo anis badee achirraanis xiqqishoo waan biratti hojii biraatti jira sanumaaf. Raajullee homaa akka duraanii hin dhabne. Dhabnee raajuus hin dhabne homaa akka duraanii sooshaal miidiyaan irratti hin argine raajuus. Galgaluu laayifiin seenaa minni moonii dhiisanii quban qabu. Darbee jeena baay'ee seena. Sooshaal miidiyaa irra malee maakii hojiin duraan akkas hojjetaa turan baay'ee bareeda ture raachuu wajjin. Tiktookiin fayyaa qubatee adda nu fageesse. Maali baay'ee hodhisaa barree tiktookii baay'ee hodhisaa nutis baay'ee isin hordofaa turre baay'ee nama bohaarsa waan ta'eef dhimmichi immoo bohaartiidha waan ta'eef deebi'aa. Hiriira irratti ba'a tiktook kanarratti dhugaa deebi'anii. Badee raachuulleen bara erga gaafa intartimantii banateeti laayif kanarraa badee jira. Maakiinis kinoo akka waan sheerii tiktook keessaa gaafa tiktook banamu achi keessaa qabaattee akka waan achi keessaa sheerii qabdutti tiktook kun gaafa isiin banattu qab. Kamiin dubbadhu shi haaseen waliin taphadhu. Raachuun daandii jiraam biyya deemaa jira kanatti sammuna kan bademu. Ta'uu danda'a. Hojii adda addaa namni gisee miidiyaa kanarratti waan tokko ni jira ijoolleen biyya jirtu. Waa hojii adda addaa fa'aa uummataaf dhiyeessuu waan akkasumaati. Sanumaaf biizii ta'a jettee yaada gaammayiituu ballee waan qabuuf saniif ta'uu danda'a.
akkasitti nu badda malee waan biraa takka qubaan qabu dhugaa dubbachuudhaaf. Akkamitti namni akkasii miidiyaa irratti yeroo dheeraadhaaf ho'isee namni baay'een hordofaa ture haga ammaatti quban qabu jettaa maakii waan saamaan. Namni guyyuma tokkollee wajjin haasa'e iyyoo waan akka guddaatti ilaalamaati nama miidiyaa irratti haga kana barbaana hojjete dhiisiti. Akkamitti quban qabu jettaa? Anis jechuun anis biiziin ta'ee innis biizii ta'ee sanumaa fi waan biraatii miti. Akka nagee qabuun hin beeka. Anis akka nagee hin qaba. Innis nagee qaba. Akka san. Irraan deebiin qaamaadha. Irraan deebiin haasa'ii himi. Xiqqoo amanuu jirti dhiisi amma. Ayimaa qashuu. Amanii. Amanu hiriira irratti baanaaf akka deebi'aniif. Samoona darbe immoo ammallee biyya Kaazakistaan waan ta'in jira jedheeyyuu samoona darbillee yuuteejiin ture. San booda immoo bakkumayyuu dhaabbiidhaan hin qabu ture. Innis atillee sababa beejiin kosne jalaa gubate akkas akkasitti quban qabu isa jedhu kanatu homaa gadinaalee kinfamuu ni deemaak. Meegaanis tiiktookii kiyyana jalaa gubateetiin tiiktook kana raabatee sanumaafuu akkasii bakka akkasii waanumaafuu akkasuma bakka akkasuma fudhadha biizii ta'e. Gara laayibiin qabdi gara keessaa jecha kee kana irratti sirbattii kaase gaabbata irra dibaasan. Arrabee jedhee masii kan jettu tun amma laal'atii nama akkamitii nama walitti dura akkanumatti jechuudha. Maaliif nama raachuu maakiinaa arrabsee jee dubbatus miti anis nama isaa arrabsus miti muitti godheen jira waan akkanaa kanan fudhadhu anis nama unkaan isaa miti maaliif hin arrabsi jammar maaliif miidiyaa kana garmalee hodhisu waan ta'eef sagalee kee dhagahamaa jiru maal? Nam tokko as dhuftanii anaaf raachuu lolchiisuu barbaadan. Baay'isawwan isin raachuu osoo hin beekin dura hin beekaa bar. Miti anaaf isa na biratti harkitan natti fakkaataa bar durmaanuu yoo dhugaa dubbanne jechuudha. Isin hin beekan anaaf isa beeka ture. Anaaf isaa hojii piisiidha. Anaaf obboleessaa saahibaa. Saniif nam tokko anis dalagaa kiyyaan biisteetiin innis biizii ta'eeti. Wallaahi ani hedduu jaaladhaan raachuu hedduu kabajaanii. Akan bakka biizii ta'e kunaa isla tiktok kiyyaan aarsee tiktok kiyyaan irraa gubatee hedduun aarii miira keessa ture. Sa'a sanitti anis badee inninis wal raabannee sanuma malee waan biraa hin jiru amma naa arrabsitee jedhee gisee waan amma jecha kana fuudheen hin deemaa sila akka biratti waan biraati. Saniifuu waan akkanaa kana naasoo nama lama jidduu deemtanii nama raachuun immoo akkas akka hin jenne nama isin caala ani beekuudha. Okay akkasitti fudhadha galatooma. La wanni beeku adda warri asirra jirtan raachuu fi maakii wanni godhee adda godhu maal beektanii tiktok kanarra. Gaafa taphaani taphatu interteen nama ni godhu ni bashannansiisu. Gaafa girri noyi Oromoo gidduutti uumamte gandaaf ganda gidduutti uumamte bar usaniituma achi cinama qabatanii ta'anii maaliif namni gariin osoo waan san hubatiin irraa haasa'a namni gariin immoo osoo beeku waan san taranuu akka qabatu takkaammoo jara lamaan kana isaanii waa'ee gosaa haasa'u isaanii waa'ee gandaa haasa'u isaanii waa'ee biraa haasa'u takka argitanii beekanii cinaa qabatu gaaf sallaalle akkuma fedhe enterteen noonu godhanis gaafa rakkoon uumamtee girri feesbuuk kana tiktok kanarraa uumamtu cinaa qabatanii taa'u. So wanni addatti yuunik isaan godhee tiktok kanarratti akka jaalataman isaan godhe tokko kana maaliif waan hin galchine keessa reef dubbachaa turte maakiin waan hin galchine keessa hin galan namni waan hin galchine keessa galu ammoo wannaadha akka tisiisaati beeyda tisiisni akkami bakka geesse inuma seenti nama gubaa nama hin gubuu ni qabbanaawaa ni dhaamotaa isaa hin beeytu cilliqqitti jetti sirii galee. Jada saya ye best tidak wise away ani nanti tola wise away wallahi namni situ maaf okay dubba dare video banadhaati raachuu mataa isaa koo beekumtii maamma kana gawa kan argatu kan godhe la walii wajjin hin taphachuu keessan irraa kan ka'edha like
Ana hundinuu ni beekame maaliif ni beekaa? namoonni laal jara keenya Amma waan kana maaliif wanni isni isin jara baay'ee keenya akkasii miti wanni isin beekuun isinirra jiraatu jaalatanii namni ammoo maakiin jaaladhajuu dhufee maakitti haasoo osoo hin taane dhufee na dubbisuudha qaba tokko gabbara barbaachisuu tokko qopheessuu nama jaalachuu qofti gatiin qabu maaliif jennaan waan nama jaalattisaniif wareegama barbaachisu hafaluutu sirra jiraata obboleessi keenya galoon yeroo miira gaddaatiin ta'aa jira kanaafuu galoo keessan na dubbisi isin boqochaa haasoo Abiyyo staff jaakii dhufee. intala adeeraan taaf amma walumaa galatti maakii keessan na dubbisi gabbara barbaachisu yoo kan hafaluu dandeessu taate haaloo saalan rakkoon takka jirtu jechuudha intalti alaaf dhalattee Harargeen gabbara nyaata yoo arsii malee dhiisi. wanni akkasii hamtu jirtu laala wanni akkasii hamtu jirtu waan akkasii qabatanii haalli akkasii hin jiru laala Harargee arguu arsii sabaa maamilisa. qilaa diroonidhaan waraabuu danda'u sirra jiraata hin jiru kaameeraadhaan moobaayilii ol qabdee nama jeequn Aboo gudoo namni itti argattu argame. Galuu rakkoon Abduu ani qabayyuu. gaafin qaba kanarratti illee. laal mana gisee seenan ulaan seenan jara keenya mana ulaa dhiisanii gara biraatiin seenan micootana namoonni baay'een numa agarraa as gubbatti intalti tunii bu'aa bahii ija Oromooti keessattuu akka shamarran Oromoo keessaa intalti tun akka ijatti qabsoo Oromoo tanaaf sagalee nama ta'aa ture jechuudha. Girrisaan keenya kun itti wacee jaalala maal jee micoo TikTok jalaa cufuu waan adda addatti miidhaa adda addaa irraan geessisaa turan kana hunda ni obsine namni dhugaadhaan jaalata taanaan na barreessi jechuu karaa keessatti na dubbisi. Of qopheessu dura mataa kan kee qofaa miti gosa san ta'e wajji of qopheessuu si barbaachisa maali wanni waan guddaa waan ta'eef kanuma jechuun barbaada. Agabbaa torbaa qoradhu. Abiyyo. Ati mataan kee keessaan nu dubbisuu qabda. Maaliif isin dubbisoo? Intala adeerataa fi kamitti Amma ati mana seeratti qoratamtu deemuu qabda. Qoratamuu qabda. Maaliif yoo jette karaa irra deemuun siif maal irra deemteetu masmara namaa jette waanta ta'eef seeratti si dhiyeessina. hin jiru obboleessa wanni akkasii maaliif? Utubaan hagatti dhiibanii fi hagatti dhiisan qabaa jenna. Amma wanni bakka san hunda dabartee bara. Abiyyoo dhugaa jette ati mucaan teechuma durattiitu yooma ilaalu natti hin tolle akka malee taa'a. Dubbadhu jennaan dubbii dadhabee ija qaqqabi jennaan ija qaqqabuu dadhabee kalaalu kallattuma takka. Dubbiin isinumarraa habaatuuf isinirratti eegaa jirra aboonu. Okay. Gaarii jirtu amma maakiidhaan akka hin qalline namni tokko. Gaafa isin maakiidhaan qallitan like nama nuclearatti bu'aa jirudha. Like she's a weapon. Waan addunyaa kana sirreessuu dandeessu jedhee isa waan itti amanuuf maakiitti namni dubbachuu barbaadu jalqaba like masmara hedduu waan baay'ee keessa darbuu qaba. Background isaa cheekii ta'uu qaba. Eessaa akka dhufe beekamuu qaba. Fuuldura nama kanaatiif gaaraantii maal akka qabu beekamuu qaba. Waan hedduu keessa darbuu qaba like akkuma kanatti ilaalaniidhuma waan akka sedhan sitti fakkaatan. Background cheekii hedduu keessa dabartaniitu kan isin maakii ture keessa. Waliigallee Galoon nagaa jira. kiliirii ta'uu moo qaba? Dhimmi kun illee maakiin deebi'aa deebiftu. Dhimmi kun doorsisa baay'ate waan isaa maanni namoota baay'ee nama 400 oltu jira. Doorsisaa jirtu wanta isaa maakii waan isaa waan taate hiikikaa dubbii kana hunduu doorsisaa jira. Namni isii barbaadu Maaliif isii waa gaafachuun isin barbaachise jalqabumaa'u maaliif abbaan ni jira adeera jira erga jennee aadaa Oromooti isin cabsina maakii jettanii waamina. Yoo waa gaafachuu barbaaddan intala teessan jaalanne jeeyina keessan jaalanne jeeyina Oromoo jaalanne akkamii karaa kamirra deemnaa daandiin itti nu geessu eessaa yaa nu mari'adha ulaagaalee nuti keenya san yoo guuttan haaloo saalan aadarraa ammaynu
Kanaafuu akkasitti namni qopheessita. Abbiyyo yaadichi sirriidha. Garuu amma abbiyyo jeensi yaame mitiire maatii jettanii maa yaamtanii jechuun immoo dogoggoraati. Nuti akkuma saba Oromoottis taananii qabeenya qabnu keessaa tokko nama qabnu keessaa tokko maakiidha jennee itti fudhanneeti. Maakii jennee yaamuun itti boonuudha ooti, itti gammaduudha ooti, itti amanuudha ooti. Maaf maakii jettanii yaamtu jechuun kun dogoggora miti. Anoo siyyuu kunoo abbiyyo eeyyamaadhaa miti. Qabeenya Makicheetu ni kuleera kanaaf si soraateetu. Mana keenya hayyee isin hundinuu galatuumaadha. Galatuuma. Ammeetiin hin gaanfadhaa waan akkanarratti dhiifamaadha. Maayikiin kun gatii ishee ol kaa'adha. Oromoo maayikii gaafa waa'ee isaa sultan maqaa Oromoo godhaa sa'aati. Ani biyyaa tokko maayikiidha. Of gadi duusee Oromoo akkasii Oromoo isheedhaa jiru. An nama akkasitti maayikii yeroo hundumaa Oromoo itti dhaabattu hin beeku. Isa kanaaf maayikii jechuun Oromoo kutaa waliigala jechuudha. Kanaaf Oromoo kutaa waliigala irratti maayikiin qaali. Kanaaf namni hundumtuu protect ishee godhaa jechuudha. So you have to know diamond and gold is not the same, right? Value adda addaa qabu. Value maayikiin Isiniin kun hundi nuuf dhaggeeffadhu loobi. Isiniin kun hundi dhugaa dubbachuudhaaf nuuf warra gumaati akka maatiitti nuti gumaa isin gaafanna. Maaliif jennaan intala ganaa ol deemaa jirtu itti wachaniiti michoo miidiyaa isii garaagaraa jalaa cuuftanii ammallee deebitanii maakii jechaatu waan Abbiyyo miidiyaa tiktookii irratti gubee barre nama isii faarsu miti. Isaan kan irratti gubee diinadha. Ati amma sodaa nuti amma namni kiliiritti sodaa keenya ta'uu barbaadutti warri kun numa wacaa sodaa wajjin ammoo guyyaan nun dubbifnee namni wajji haasoynu abduufaa waliin haasoyna. Akkana bo. Maaliif ati badiin qabduu baga nu jaalattee namni gartee numaatu warra jaalatanii nu jaalatti. Maa nu jaalattallee siin hin jennu. Ati wanni si barbaachisu yoo jiraate wareegama jaalalaaf kafaluun barbaachisu of qopheessii abduufaa wajjin mari'adhu abduufaa naannu dubbisanii. Thank you. Bakka amma gaa akka aadaa Oromootti waliigalteen keessan kun silaa keessaan ta'uu qaba. Intala dubaraa bira teessanii akkanatti haasa'uun hedduu aanallee naqaanyeessaa jira waan ta'eef dubbii tana asitti silaa dhaabtan kabajaan isin gaafadha. Asumatti dhaabaatii keessaan fixaatii nu dubbisaa jechuun jirti gaafa. Okay, Abbiyyo galatoomaa isin hundi keessanuu waan ta'amuu qabu keessan naasofna. Anaatii fi Abiyyoo fi ani jechuudha. Egaa akkas jettanii rakkoon qabu. Galuu maarree rabbi si haa laaffisu karaa marga saartuu irra si aana sannasiisu ka. Karaan keessi fadheeratu godhaan isaa. Karaan duddaan daakkoo si haa ta'u. Akkasii jedhamu karaan keessi fadheeratu. Karaan duddaan daakkoo siifa ta'u hin jedhamu. Karaan keessi fadheeratu. Karaa fagoo irra deemee jechuudha. Mallattoo kan siifaa gabaabbatu qalbiin siifaa wanta araagu akkas jedhamee eebbifama akka seera Oromootti. Ilaal amma obboleettiin teenyaa intalti teenya nurraa fitte dubbii maaliif jennaani namni tiktok irratti intala teenya waa'ee jaalalaa gaafatu nuuf nama gumaati. Kanaafuu jara keenya keessan nu dubbisaadha. Intalti teenya asirra wanni dhuftuuf nu waliin taphachuu isinii waliin taphattee qoostee gartee yaada siyaasatis haa ta'u hawaasummaas haa ta'u walii yaada dabarfachuu fi
ammaan booda intala teenya asirratti akka gartee waa'ee jaalalaa ittiin dubbanne jaarsi hambaani jira abdurratti isinitti dhaammannaa karaa aadaa oromootiin deemnaa kanaafuu galatoomaan isiniin jechuu barbaada ulfaadha. Okay, video banadhu. Dhageessan kaasiin martuu karaa guutaa kottaa mala aadaa Oromootti karaa guutanii dhufan. Galoo ati anatu abiyyoo bira sii dhaqaati ati anuu bira kottu mucayyollee natti dhiyoo jirti tikkeettuma tokko lama qofa muradhaa gaafanni sii dubbisuu danda'a. Yaa nama durayyuu jalqabayyuu maaliif akkasitti taa'ee namni baay'een koomentiidhaan itti dubbadhu maali jechaa jira. Nama baay'een na beeka. An akkasii jaaladhu nama baay'een na beeka. Oromoon nama baay'een na beeka. Nama akkanatti naa dubbatu argachuuf yaafiyyuu hedduun gammade. Saniifis jim jedhee akkasitti taa'aa ture. Abiyyoo abduu hundi keessanuu galatooma. Mucama akkana fayyaalessa gara laafessa ija laafessa kan argachuun waan tokko karama guutii gootu malee. Barbaada abiyyoo video beeches. Laki abiyyoon hin bahin soddaan nutti hin bahin. Abiyyoo wantoota barbaadu barbaadna kwaasi. Abiyyoo dafee chesfe. Amma nama tokko anaas arkee namni arkee hin jiru as jalatti nama tokko waa arkee hin jira isin argina garuu. Martuu argee jira. Biraazarii kee tokkoomi. No tapha. Ni dhufe. Bilbilaa jira yoo asa. Bilbilaa jira naasati. Bilbilaa jira. Hodhaare. Silaaleen deeme. Bilik jedhee tuma ta'u. Ni jira sa. Yaadamte jala jira. Maaki. Dhiifa mallee madii ishee waan jedhe raachuu gashii jechaa jira. Anaaf maatiin si arginee jirra kootti. Maaki. Eenyu dubbatu jira? Namni wayii raachee gashii jechaa jira. Raachiin takka jiraa? Sitti micha raachuu. Sinana fakkaata. Galimee miidiyaa kana hodhisi. Waan jiru natti fakkaatu. Garmaamu tola. Goonaadha koo. Hundi keessanuu thank you sin jennaga. Garuu ani gaaffiin qaba. Waa'ee maakii gaafa ka'u waa'ee raachuu booddeedhaa deema maaliif kun? Amma koomentii kana gaafa ilaalu gaaffii wayii natti ta'e. Raachuu jedha namni dubdumaa rakkinni kun. Rakkina miti. Tiiktookii seenicha waan baay'eedha waan ta'eef. Raachuun mucaa baay'ee jaalatamaa waan ta'eef tariitii immoo jarri kun akka obboleewwaniitti sirriitti waan walitti dhiyaatanii fi waan wallaalaniif hawaasni Oromootis hundi isaaniitu kalladha. Kutaadhaan 11 baay'ee jaalata jara kana lamaan. Sirriitti normaalii ilaa yommuu isaan liif galan agamitti akka namni bohaaruu fi nama meeqatu akka isaan hordofaa akka ture maakiin isinii beekti waan haqa waan ta'eef yaa ta'u malee kan jechaa jiru maa inni tiiktookicha hodhisuus ta'e nuyis walitti fiduufis ta'e nu bohaarsuuf yoo barbaadan intarteen gochuuf yoo barbaadan agaloo akka jiraate. Jira kun raachuun godha jedhu kottu raachuu gadi. Garmaamu tola. Jara keenya nuuf raajuun nama gumaati nutti ol hin baasinaa maaliif jennaan nuti warri iddaa garaan nu bade raajuun jalumaa ta'u. No.
Reefuu anaaf abbichoo wal lolu fedha. baafata yoo rakkoon jiraates oromoo mati hiikkata malee namni biraa dhufee isaanii hiiku nuti namni as jirru nama tuffatamuu miti nama 300 oltu taa'ee nu dhaggeeffata akka nammoo hundi keenya madeeffanneetuma haasa'uu hin qabnu miidiyaan kan walitti nu fide kana jedhee yaadan akka kootti kanaaf hundi keessanuu dubbicha akkuma salphaatti karaa keessan haasa'a yaa ta'u malee nama walitti fiduu irratti osoo qabsoofne waan gaarii yaada. Abiyyoo qilleessan gashiin. Lakki nuti gaa intala abbaa kan na taamire nuti nama hulaadha mana seenatti ganne namalee nama mana dongoraan duubaan waraanee deebu nama mana nurratti diigutti intala kannaa jechuun xiqqoo aadaa Oromoo cabsuudha ta'a. Dallaan akka diigamne sintu ijaarrata. Raajuu akka ilma Oromootti ni kabajnaa ni jaalannaa. Sanirraa kana fee nuti ammaan booda raajuu wajjin walitti soddoomuu waan dandeenyu natti fakkaatu maaliif dhugarraa maynu uumarraa illee maynu durinjirra illee baafnu Oromoon heera qaba uumaa qaba intalti dubiraa takka immoo akkaataa itti dubbisantu jira akkaataa itti haasaantu jira gulantaa qabna raajuun gulantaa teenyarra dhufee nun dubbifne galoon galatoomuu heera aadaa Oromoo guutee gulantaa irratti nu dubbate nu naasee ulaagaalee nuti keenyu guuteetuma nutti dhufuudha moonni nuti barbaannu akkasitti teenyee madaba irratti hidda aanaa lammiidha qabna lammii wajjin haasofnaa galoon ammaan booda hoo intala teenya asirratti waa'ee jaalalaa jee dubbate nu wal dhabaa jechuun kanaafuu waan kan akkasitti nu hubadha ilmaan Oromoodha. Ayyee nuyi foore akka saba tokkotti nuyi foo qabeenya keenya hooti isinillee akka abbaa akka poolisaa akka maatittis illee qolachuus yookiin immoo irraa dhorkachuus ni dandeessu nuti immoo nuyiifis qabeenya akka entertainment irrattis ta'e teknooloojii amma dhufe kan irratti pilaatfoormii irratti immoo nuyis waarsanii walittis nu fidanii sanaaf immoo nuyiifis qabeenya keessan waan keessan waan taateef nuyiifis keenyuma nuuf kennaa yoo jenne immoo dogoggora. Abiyyoo maadaa asirratti maakiin teessan bichaa miti. Uummata maraati. Hin gahu laata. Maakiin kan keenya waan taatanis. Ka uummata maraati kan keessan bichaa miti. Ishiin akka nu walaa miidhamtu ishiin akka nu walaa tuqamtu akka hin quuqamne hundi